Akka yeroo takkallee asmaa'a Rabbii kana biratti hin rakkanne nuti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa booda waan yaadannu goone. Rabbiin dhiifama nu haa godhu, Rabbiin haala keenya laalinii Rabbiin nuti daganneet booda waan itti haajamnuu goone. Yoo wanni nuti harkaa nu qabdu, rakkoon harkaa nu qabdu rakkoo hujii ta biznazaa, jiruu fi jireenyaa taate, eega waan tooftaa ufii beeynu fi muuxannoo qabnuu fi gorsa namarraa fudhanne hunda eega itti findhee boodarra yoo milkaawuu baanne gama Rabbii deebina. Yoo haajaa adda addaa dhukkuba taate Rabbi nama hin qabini eega duruu jalarraa kaafnee haakima waan ja'an kuun kaan heessabee ilaa dawaa habashatti deemnee xumura irratti Rabbitti haajamna as deebinee mee amma homaa Rabbi malee homaa hin hafnee jenna. Dogoggora wanni sun. Yeruma haalli tokko si dhibe hunda Rabbii kan kee yaadadhu dura jechuudha. Sababaan ilma namaa ta lafaa tun sababaa warra lafaa tana isii boodarra aanfadhu duuba. Amma maqoonni har'a laallu Al-Ghafuuru ka ji'u. Al-Ghafuuru Rahiim wa huwa Al-Ghafuuru Rahiim. Gizee keessatti Qur'aana keessatti fi karaa adda addaa keessatti Ghafuur maqaan ji'u beekamaadha duuba. Mee gaaddisa isaa kana jala jiraanna yeroo gabaabaa gurraa fi qalbiifillee gamana deebisaa. Namuu araaramatti haajama. Namuu yakka ufii ni beeka. Waan balleesse ni beeka. Rahmata Rabbii keenyallee guddina ni beeka. Rahmata Rabbitti haajama ilmi namaa kun jechuudha. Rahmata araaramatti haajama. Izaa kunta qad ta'ibta min dhunuubika wa khaxaayaaka. Yoo ka rakkattee jiraattu taate dilii teetirraa, yoo namumti haalli diliituu isa rakkisu taate, ka rakkattee jirtu yoo taate, wa sha'irta anna shu'mahaa qad naghasa alayka hayaatak, ka uf keessatti beeytu yoo taate, haalli hoonni, haalli hamaan ma'siyarraa argamu kuni jiruu tiyya booreysee jira, jiruu natti fokkisee jira jechuu yoo ka ufitti beeytu taate, yoo kana ufi beeytu taate, wa anna dhalaaman wa qataamatan qad axfa'at fi ceyneyka bahjata ayyaamika wa layaaliik, dukkanti wahii takka, dukkantii izaa barra hamtuudha, dukkana roobaa har'a hamtuu ta qalbii tetti si buute, gammachuu fuula keetii fi ija teetii irrallee gammachuu si deemsifte, yoo waan akkasii ufitti beeyte. Wa annaka maa cudta tastalizzu bisalaatika wa du'aa'ika wa cibaadatika, mi'aa dhabde, salaata kan keetirraa mi'aa dhabde, lazzaat mi'aa tokkollee salaata ogga salaattu mi'aa dhabde, waa takka sitti dhagayamuu baate. Du'aa'ii Rabbi kadhattu, kadhaan Rabbi kadhattullee waa takka sitti dhagayamuu baatee humaa waan tokko miira tokko dhabde. Wa cibaadatika, ibaadaan teetilleen waa takka mi'aa irraa dhabde. Akkanumatti goggoyduma tana yoo waa zakkartes goggoguma, yoo qaraates goggoyduma arrabaa tana, yoo salaattes waa takka dhama takka dhabde. Yoo akka kana ufirratti ka beeytu taate, fa'lam beekhi anna alwaqta qad haana, yeroon dhiyaatte jirti amma, litadlifa ilaa aalami al'unsi walmaghfira, gara aalama boohartiidhaa, gara aalama itti ruuhin namaa boohartu, gara aalama araarama itti argatanii gama san siquu, gama san tiratuu si barbaachisee jiraa beekhi. Yoo akka amma jenne sun ka si keessa jiru taate, gama aalama araara araama araarama Rabbii itti argattutti siquun si barbaachisee jira. Gama dawaan kee jiru. Mutalammisan ma'aanii al-ghufraan, suufaadha suuftee ma'naa araarama Rabbii keenya subhaanahu wa ta'ala, araarama inni namaa araaramu, wattajaawuzi, dhiifama inni namaa godhu, isa kana ma'naa isaa tana laalaa, fuunfataa, urgeeffataa, fi ismillaahil ghafuur, maqaa Rabbii ghafuur ka ju'u caayaa isaa jala siiyxee Rabbiin araaramaa tahuu kana yaadattee akka gama kana dhuftu yeroon geeysee jirti. Anta al'aana bihaajatin, ati ar'a haajamaadha. Ilaa an tafhama ma'na al-maghfira, maali maghfiraan, araarama Rabbi jechuun maali waan ju'u si barbaachisee jira amma ati kanatti haajamta. Wa kayfa anna rabbaka ghafuurun wa ghaffaar, Hundi wa innii laghaffaarun liman taaba wa aaman. Akkasii beeku. Innii laghaffaarun liman taaba. Ani nama gama kiyya deebi'eef araaramaadha je'ee ka baay'ilama seene san Ghafuuris Ghaffaaris maqaa Rabbii keenyaati subhaanahu wa ta'aalaa. Gamana siquu si feesisee jira. Arra immoo hedduu maqaa kanatti haajamta. Namni haalli rakkoon kun isa mudate. Ustaaza tokkootu dhiyuma tana ogga wajji deemnu maal jee nama tokko na gaafatee, sheekha, dogoggora kana numa badii tana numa dalagaa, numa towbadha ni ja'a, nin dalagan ja'a, ni hoggaan badii tana dalagee irraa bahee xiqqo malee wanni qalbii tiyya na dhagahamu, sheenaan natti dhagahamtu, darajaa uf ajjeesuu darajaa santu natti dhagahamaa jee. Shuuf, rakkoo keessa jira namti kun jechuudha. Lubbuun isaa harkaa baatee dogoggora san haa dalaguu malee wanni kun dogoggora jechutti beeka ture. Hoggaa inni dogoggora kanarraa raawate, dalagee irraa bahe, komiin lubbuun isaa isa komattu darajaa xiqqo malee uf fannisuu darajaa saniin na geesse je'ee sheeytichi sun naa hime. Nama tokko akkana naan je'e je'e. Gara uf fannisuutii mii furmaanni. Gara Rabbii Ghafuur ta'ee, Rabbii Ghaffaar ta'ee gamana deebi'uudha. Wa madaa haajatika lihaadhihi al-maghfira fi jamii'i adwaari hayaatik. Hammam takka akka ati araarama Rabbitti haajamtu cufa bu'ii ce'ii jiruu tanteetii keessatti jechuudha. Yeroo takkaami araaramni Rabbi. Yeroo takka barbaadanii yoo amat tokko yoo baatii takka akkasiimi. Yeruma hundaa'u araarama Rabbitti haajamta ati jechuudha. Balaa'u ruuhi bidhanbi. Hangi ruuhiin namaa takka dilii dalaguudhaan balaan itti buutu, ruuhii namaa takka balaa isitti buutu sababaa badii dalaguutiin, a'zamu, isiitu irra guddaadha, bikathiirin, harka hedduu, min balaa'il jasadi bil maradi, hamma qaami namaa hoggoo dhukkubsate rakkatu, hamma qaami namaa hoggoo dhukkubsate balaan itti buutu, hanga qaami namaa hoggoo dhukkubsate dhukkubni nama qabe hangam takka haga namni hammaatuu oli diliin ruuhii nama dhukkubsachiifti jechuudha. Ruuhii namaa dhukkubsachiifti. Ta'innu tahta wa ruuhuka ta'innu tahta waxati al-isyaan. Akkuma namni dhukkubsate aadu, dhukkubni laalaan itti dhagayamtee aadu, ruuhin tanteetilleen ni aaddi. Dilii ati dalayde tanaatu isii aachisa. Ni beeyti, ruuhiin fayyaa qabdi, qulqulluudha. Waan bade kana, dogoggora argame kana beeyti. Dhukkuba itti fide jechuudha. Akkuma summiin qaama namaa miitee yoo humna namaa balleessitu, yoo duniyarraa nama ajjeeftu, ma'asiyaanis lubbuu namaa ajjeefti jedhaniin. Qad yakuunu jasaduka istalazza lahzata al-ma'siya. Yeroo ati badii san dalaydu, baduma fedhee haa ta'u, qaamni kan kee itti qanani'uutu mala akka qaamatti sa'aa san keessatti jechuudha. Walaakin ruuhuka, ruuhin tee hogguma sanuu immoo, taj'aru ila Allah, gama Rabbii woywaatti. Waan dalagame kanarraa gama Rabbii woywaatti, gama Rabbii ufii iyyatti. Takhayyal, mee itti ilaali, annaka fi sijnin dayyiqin, mee lubbuu tantee tana akka nama mana hidhaa rakkoo tokko keessa jiruu. Mana hidhaa kana naannawni isaa hundi meteruma tokko dheeri, gamaa gamanni isaa metera tokko qofaa jechuudha. Mana kana keessa sii jiru. Mee hangam takka hudhamta, hangam takka rakkatta? Mana metera tokkoo meter ba meter keessa hogga jirtu hidhamte mana hidhaa san jechuudha. Yeroo garii dan lakkaawamte. Wa azaabun aliimun jechuudha. Hangam takka ruuhiin akka irraa rakkattu, dogoggora kana fudhatuu diddee ruuhiin si komattu, ruuhiin tantee uf tuffattu, uf dhabdu, ani maal keessan jira, ani nama maaluman ta'e aniin kuni, hanga ruuhiin tantee jettee si komattu, azaabu damiir jedhaniin. Azaaba miirri kee si azzabu jechuudha. Azaaba keessi kee si waqasu akka jedhan san. فإذا علمنا أن من أسمائه سبحانه الغفور، إيجا بيني مقا رب الرا غفور تجرا والغفار، غفار تجرا إيجا بين، والعفو خليفة ما نما قولا كان يجو معنى غفور رحمة نما أرارمو جيتما، غفار وجان إرّا guddisee akka gaariitti kan nama araaramu jechuudha. San booda immoo wal afuwwu ka dhiifama namaa godhu, kun hundi maqaa Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'aala. Hogga kana beeyne. Wa anna min sifaatihi, sifa Rabbii keenyarraa Rabbiin dilii namaa araarama, yaghfiru zunuuba, dilii namaa araarama jechuu kana wayta hubanne, tabda'u judraanu dhaalika sijni dayyiqi tatasaddac, gidaarri mana hidhaa rakkoo reefuu sun baqaquu eegala, caccabuu eegala jechuu. Ka ruuhii ma'siyaa dalaguudhaan ruuhii teetitti jaarame sun, ka si hudhe sun, ka si rakkise sun, hogga Rabbiin Ghafuuri jechuu beeyte, hogga Rabbiin Rahiimi jechuu beeytee gama kana dhufte, gidaarri cubbuu sun caccabuu eegala jechuu. Hal ta'lamu billaah? Hal ta'lam? Qul astaghfirullah ji. Rabbii kee ni beeytaa? Astaghfirullah ji. Laa taqulhaa faqat. Afaan qofaan hin jiin. Qalbii teetiin gad qabii gad xiinxalii laali. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Astaghfirullah hin jalne beeki gaa. Ijoollee ofirraa laali. Wanni afaan Arabaati. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Akkas goona gizee garii astaghfirullah. Akkasii astaghfirullah mi. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Rabbirran araarama barbaada jechuudha. Afaan hin ji'uu qofaami. Yaa Rabbi, araaraman si kadhadha, yaa Rabbi, araarama sirra barbaada jechuudha. Afaan hin ji'u jechuu qofa, qalbilleen gallaali. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala ka dilii nama araaramu jechuu kana gallaali. Dhugo oomsi. Yaa Rabbi, gama kan kee deebi'ee na araarami ji. Hal hunaaka maa huwa ajmalu min haadhihi al-kalima? Wanni jecha kanarra bareedu ni jira? Allati in qultahaa min qalbika, yoo dhugumaan qalbiidhan ka jettu taate jecha kana, astaghfirullah kana, tatanaatharu jamii'ul waswaasi, wanni waswaasa ta'ee fi wanni sodaa ta'e hundi qalbii teetirraa xaragama. Waswaasni sababaa ati badii dalaguutiin ruuhiin si waswaastu, sababaa ati badii dogoggora dalaguutiin sheeyxaanni si waswaasu. Sheyxaanni bar badii nama dalaysisuu qofaami. Hoggaa ati badii dalaydees waan sirra dalaguu qaba deebi'ee. Ati maal keessa jirta? Kunoo tawban tee maanaa hin qabdu. Amma amma badii deebi'aa oolta. Tawban akkanaa tawbaa adurreeti. Yaa akhii, Rabbiin keessa nama argaa. Hin taphatinii. Siin ja'a ammas. Maanaan maali? Akka ati as deebitee hin tawbanne barbaada ammas. Shuf, ati bara maasiyaa qofatti nama ajajan tawbarraa si dhoorkaa beek. Badii si dalaysiisaat hulaa tawbaa si cufaa deema. Akka hanga ati rahmata Rabbi irraa garaa murattuun si gaha. Waman yaqnaxu min rahmati rabbihi illa daalluun. Laa tay'asuu min ruuhi innahu laa yay'asu min ruuhillah illa alqawmul kaafiruun. Garana nama oofa, kara lamaan namarra dalaga. Maasiyaas nama dalaysiisa, akkan tawbanne hulaa nama cufaa deema. Gidaara kana cabsitee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa Ghafuuri jechuu beeytee gama Rabbii dhufnaan Rabbiin sodaa waswaasa sanillee sirraa dhiqa, dilillee siif araarama. Hal ta'lamu anna kulla musiibatin? Ni beeytaa wanni balaa jedhan, wanni yaada jedhan, wanni sheenaa jedhan, wanni laalaa qalbii jedhan sababaan sii ma'siyaadha? Sababaan isii ma'siyaadha. Yaada Rabbiin qalbiitti nama buusuun, gizee hunda hulaa hiraar, hulaa gaddaa namatti banuun, hulaa huznii waan jedhan, sheenaa, waan dabre hunda irrumaa sheenoti. Way silaa gaafa san akkas godhe, way silaa gaafa san akkas godhe, way silaa jiruun tee akkanaan deemti jechuudha. Yaadni fuula duraa yoo akkamiin godhaan hirriiba sitti hin dhiisu. Ta dabarte irraa aartee lolta, akkamitti akkas godhee, silaa godhuu baadhee. Kun ni beektaa wanni kun maaliif akka nama mudataa oola? Maali dilli laalaan keessi guyyuu si laalatu kun? Sababaan isaa ma'siyaadha. Rabbiin akkana jedha subhaanahu wa ta'ala: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wa ya'fuu an kathiir. Wanni isin mudatu kun, wanni isin tuqu kun, musiibaan takka qalbitti isin buutu, sodaan adda addaa, rakkoon adda addaa, musiibaan maatii, musiibaan mataa keetii, amma amma gufataa ooluun, mucucaataa ooluun sababaan isaa waan harki keessan dalaydee jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Laqad as mee maal jechuudha musiibaa maal jechuu? Wanni musiibaa namatti bu'u gizee hunda balaa qofatti beeyna nuti. Balaa takka takka gartee ta namatti buutu, yoo diinagdee namaa, yoo lubbuu, yoo maatii, waan akka dhukkubaa, rakkoo tana rakkootti beeyna. Rakkoo biroo akkasitti bal'ifnee rakkoon qalbii namaa dhooytu maali waan jiru hin beeynu. Mee qajeeloo dhaggeeffadhu. Laqad asaabatna al-ghiiba, maali balaan nutti buute? Hamaatu nutti bu'e. Hamti hujii teenya taate. Tana musiibaan guddoo ni beeku. Hulaa hamaa qofaaf baname. Haasawni keenya haasawni nagayaa haasawuma keessa hin jiru. Maaliin haasawa jette, amma ati haasawan argattu yoo nama hamatte malee. Takkaa faarsite, takkaa arrabsite malee silaa faarunuu hin jirtu zamana kana. Yoo nama hamtuudhan dubbatte malee haasawa hin qabdu. Aboo naman hamatinaa jee sheetichi kitaaba himnaan, sa sheekha maaluma haasoynaa'u duuba jee jaan tokko wadaaja keessaa gabaree. Eega hama nu dhoorkite haasoyninuu maaluma haasoynaa'u jee jee. Amma musiibaan nu mudatte ta hamaati. Kijiba ammas kijiba yaa subhaanallah. Kijiba daqiiqaa Rabbiin qaburraa akka waan hayaanni keenya jalqabarraa kaasee wan jirumaa jireenyi teenyu akka waan kijibaa taane duuba. Kijibni laafaa ta'e waan akka namni kijibu hin sodaatu. Mana ijoollee xixiqqoo daa'imarraa kaafnee odumatti kijibnu, jaartittis numa kijibnu, oollatti afooshattis numa kijibnu, bakka hojittis numa kijibnu. Mee subhaanallah. Bakkuma takka si jalaa hin hafu. Hogga dura keezii barbaannus itti kijibne. Eega dhufne ati mee jarrabi ani bar yeroo kam cita namni gariin hogga waan kana tuqan ni mufata. Waa'ee keezii tana faa nama tuqu hin fedhu namni. Le'annoo akkam taana Itoophiyatti sii dhumna achitti mana hidhaa sii tetteenya siin jaa yoo fedhe. Akkasii mi yaa obboleessoo dhugaa qabadhu kijibni nu jalaa hafuu dideen siin jechuu jira. Amma waan nama rifachiisu waan an dhagahe biyya teenyatti dhugaa namni haala gartee waraqaa ragaa sobaa biyya Afrikaa tana keessatti barnootan baratin ragaa sobaa, fayyaan baratin ragaa sobaa, makiinaa oofuun beekne ragaa sobaa, waanuma hojii takka ta muuxannootti hin qabne ragaa sobaa fidanii waa fudhachuun Afrikaa kana keessa numa jira tuulaadha. Waan si ajaa'ibsiisu dhiyoo torbaan dabre kana keessa waan naa odeesse community wayii asitti illee kijibni sun nu jala dhufee namni tokko high school ittiin qara'in afaan Ingilish akka waan qara'etti high school takka bakka kana jiraa saatuun argin. Makiinaa oofinsa muuxannoo akkasii hin qabne karaa adda addaatiin sheeka waraqaa fiduun nu birattuu eegaltee naan jee tokko isaatu beekaa gamta akka dhugaa. Booda maal nuun jee maal jeen jaan jarri yaa abalu mana kana itti qara'uu miti hulaa sarrallee akka ati hin bahin si beeynaa jedhaniin jedhu. Achitti nama hedduu ari'an. Maal jechuudha sobni maaliif nama jala deema sobni? Ganduma dhugaan jala jiraatu kana keessatti illee nuti maaliif soba goona? Dachi yoomuma dhugaa dubbannee jiraachuu dandeenya. Qalbii teenya sobni nu injifate wal ghishu wal gowwoomsuu wanni jedhan. Wal gowwoomsuu waan jedhaniitu nu injifate wal hasadu waanyoo waan jedhan histii jedhanii gandi keenya gadii kun. Waanyoo jechuun wal hasaduu jechuun guddina walii dadhabuu. Barnoota walii dadhabuu, argata walii dadhabuu, jireenya walii dadhabuu, hasaduu. Maal jechuun maanaan histii jechuudha? Maanaan histii jechuudha bar gosa sadii qabdi. Walirra hamtuudha immoo. Tokko ati namtichi tokko godhii inni argate san nama tokko haa godhii argate yoo waan jiru jireenyaa ta'uu danda'a, maatiin isaa toluu ta'uu danda'a. Nama tokko haa ollaa keenyaa yoo namuma keenya haa haalli isaa bareedeef wanni inni argate sun isarraa deemtee ati asila argattee gaabbuu jechuudha. Inni waan san dhabee ati argatuu jechuudha. Ammasii galee tana histiin hamtuun tanaa beek. Tatanarra hamtuullee ni dhufti dhaggeeffadhu bifa sadii qabdi. Tuni ati namtichi kun waan kana dhabee ati argatu silaa atumti beekaa taate, silaa atumti qabaataa taate, silaa atumti jabaa taate, silaa atumti nama maatiin isaa nagayaa taate, silaa atumti nama aangoo taate, namni namtichi ta'e kun dhabee jechuudha. Tana histiin hamtuun ya'kulul hasanaati toltuu namaa nyaatte akka ibiddi qoraan nyaatutti jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tun histirraa tun takka. Ta lamaanii waan akka inni argatee san silaa Rabbiin sii kenne hawwuu jechuudha. Tun xiqqorra wayyaadha. Hawwii gaabbuu jechuudha. Nama guddina argate tokko yaa silaa akka isaa kanatti yaa Rabbi na guddisanillee jettee hawwii qabaatu. Nama argate tokko silaa akka isaa kanatti argadhe jechuudha. Tun irra wayyaa siiti. Waan akka inni qabuu san kajeeluu dha ja'ama malee histi irraa xiqqoo wayyaadha tun. Ta sadaffaa tarra hamtuu ni beeyta. Namtichi guddina argate, ka ulfina argate, ka kabajaa argate, ka maatiin tolteef, ka qabeenya argatee nu keessaa guddate kun inni waan qabu kana dhabee wanni sun silleef hin tahin waliin zeeroo taatanii hafuu jechuudha. Laa hawla walaa quwwata. Hada kana jedhan irra hamaan isaa dura. Rabbi wal nu haa qixxeessu jechuudha. Namni hoggaa aare kana abaaraa beeka. Boo Rabbi wal nu haa qixxeessu. Wal nu haa qixxeessuun tun odoo ol fuudhee wal nu haa qixxeessu taatillee silaa du'aa'ii taate. Ka ol ka'e gad deebisee, ka filame shaaree, ka duroome hiyyoomsee nu bira fidee wal nu haa qixxeessuudha ta'e duuba. Histiin tuni haalaa fi amala keenya taatee kana hunoo musiiban tana musiibaa keessa jirra hogga jedhan ati khasaaraa horiiti fi wanni qofan laalin jechuudha. Akkas jedhaniini. Wal ihtiqaaru, wal tuffatuun amala keenya taate. Wal uquuqu, haadha abbatti mataa jabaatuun, haadha abbaaf ajajamuu diduun nu mudatte. Wan nadharu ilal haraami, gara waan Rabbiin nurratti harramsee laaluun. Wa ta'khiirul waajibaati, waajiba Rabbiin nurra kaaye booda aansuu, salaata waqtii isarraa booda aansuu, jirjiiruu yoo fedhan. Waajibaata Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa biqadrin kabiirin.